Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 6-7 lakkoofsa 8 isaan kana akka ta'utti erga hubannee macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko erga barannee booddee Waaqayyo dhimma jireenya keenya keessaa maal barbaada? Sammuu dargaggootaa, sammuu warra baratee akka hubattaniif macaafni qulqulluun akka ta'utti laphee keenya akka booji'uuf nus macaafa qulqulluu kana wajjin walii gallee bara jireenya keenya jireenya boojuu, jireenya humna qabu warri paartinarii gara barataniitu na gargaaranii jechuudha. Gidduu takka baaftanii akkamitti akkasicha Waaqayyoof galanna ta'u akkasi sirriitti hubattan barbaada. Macaafa qulqulluu barsiisuu jechuun yookaan barachuu jechuun taanii dhaggeeffachuu jechuun jireenya ofii maastaawotii keessatti ilaalanii dogoggora ofii sirreeffachuu iddoo mudaan ofii jiru irraa haqachuudha malee lallabni kun kana keleeti kun immoo kana keleeti akka jedhamu miti. Akka tasaa ta'e onlaayinii gubbaarraas nu hordofaa kan jirtan yeroo barumsi kun barsiifamu warri teessanii baratan jechuudha. Biyya alaa biyya keessa kan jirtan warri onlaayinii kan hordofaa jirtan dogoggora keessaniif cimina keessan agartanii cimina keessan akkuma jiru dhiiftanii dogoggora keessan immoo sirreeffachaa Waaqayyo wajjin bara 2017 kana hojii Waaqayyo nurraa barbaadu akka argannuuf barumsa bal'aa tokko waliin barana jechuudha. Ganama kan namni akka beeku kan barbaadu maayinni what is the base of cars yookaan immoo maddi abarsaa maal? Abarsee sana namatti dhufa. Namni ija godhachuu kan dadhabu, namni kan sooruu dadhabu, kana kan dadhabu for the reason of cars sababii abarsaa maaliif abarsi sun eessaa dhufe? Maaliif dhufe? Madda isaa immoo eessaa arganna? Amma naayyoon dubbadhe warri duuba sana hin dhageessu warri umara jirta bicha keessa nagarsaa warri gidduu kan jirtan amma naayyoon dubbadhe dhagaa miti sagalee kan dhaga'uu akka waan barbaaduu fi iddoo jirtanii yoo dhaga'amuudha baatee akka agarsiisa sagalee kan hundi nama dhaga'uu waan fedhuuf jechuudha. Innaa namoonni macaafa qulqulluu kana qabattan baay'ee Waaqayyo sinaa eebbisu silkiirras kan dubbistan kitaaba qulqulluus kan qabattan hundi keenya kabaja Waaqayyootiif jecha ol jennee dhaabanna. Hundi keenya kabaja Waaqayyoof jecha ol jennee dhaabanna eebbifamaa. Amma sabni hundumtuu macaafa qulqulluu qabachuu bira ga'eera. Kana Waaqayyo nan galateeffadha. Kana arguu kootiif Waaqayyo nan boqodha. Macaafni qulqulluu waldaan tol deebi'ee dhaloonni macaafa qulqulluu baatanii uummanni amma kana baay'atu macaafa qulqulluu baatee waldaan tol deebi'uusaa ani Waaqayyoodhaan nan galateeffadha. Kun anaaf iyyuu goofoodha. Isiniif iyyuu moo'icha harki macaafa gatee ol deebi'ee waan dinqiidhaaf duubatti gargaartanii olaata warri fuuldura uummanni 100% macaafa qulqulluu qabatee deemuu danda'e. Kun ejjennoo keenyadha. Macaafa qulqulluu namni hundumtuu akka qabatu magaalaa kana keessa macaafa qulqulluu teoloojichaan waldaa keessatti amantoonni macaafa qulqulluu cimanii raajii sobduu agargoota sobduu mancaasuudhaaf baay'inni yookaan macaafa qabatanii deemuun gonfoo keenya. Kanaaf macaafni kun afaan keessaa kan bu'u Waaqayyo sammuu keessa naa balu. Barri jireenya keessa baramoo ta'u. Kanaaf Luqaas boqonnaa 13:6-7 hunda keenya dubbisaa siniin lakkaa'aa qophaa'a. Al tokko daqiiqaa tokko cal jedha dubbisa ol kaasanii dubbisuu akkasitti toluuf qubee kan dogoggorre maqaa Yesuusiin dubbisuudhaaf 1 2 3 akkana jedha macaafa qulqulluun. Kana irratti Yesuus fakkeenya kanaan isaanitti hime. Fakkeenya kana isaanitti himeedha. Fakkeenya kana isaanitti. Kana irratti Yesuus Kiristoos fakkeenya kana isaanitti hime. Namni tokko muka harbuu maasaa isaa keessa dhaabame qaba ture. Inni ija harbuu barbaadachuu dhaqee homaa irraa dhabe. Eeshi duube. Yommus namichi maasii isaa ila waggoota 3 muka kana irraa ija barbaadachuu dhaabat dhufe. Garuu homaa irraa hin arganne. Homaa irraa hin arganne. Kanaaf muri maali? Muri. Maaliif maasaa? Maaliif lafa? Maa balleessaa? Muri. Maaliif lafa balleessaa? Maaliif? Muri jedhe. Ishi. Namichi garuu gara lafa isaanii. Yaa gooftaa waggaa kanaaf amma ani naannoo isaa soqee taa'utti naqee haa ta'u bara egeretti tole jedhee abboomamee ija yoo godhateef ba'eessa yoo godhachuu baate garuu in murtaa bakka wanti
lama amma garuu waggaa tokko na obsi mataa gadi qabannee kadhanne. Bara 2017 kana sinnu laate dandeetti beekumsa keenya hin dhufne. Ayyaana keetu baay'atee sinnu ga'e. Amma obsanuu fitachuu kee dura kunoo carraa kan akka nu laattu na namana. Yaa Waaqayyo gooftaa macaa barri kun bara ijatti godhachuu nuuf haa ta'u. Barri kun bara ijatti godhachuu waan uumamneef kaayyoo uumamneef. Abaarsa harkaa baane muramuu jalaa baane dhugaa dubbii sagalee keessa amansiisaa sanaatiin yaa Waaqayyo ija godhannee firdii nutti qophaa'ee jalaa akka baanu ati nu gargaare. Waan nuti dubbattee sammuu keenya bantee ulfaadhu. Dhugaa dubbii sagalee kee ol seene kun ulfina argatu. Ameen. Ameen. Nama tokkoof fudhatama doontaan fakkeenya tokkoof addunyaa tokkoof biyya tokkoof waldaa tokkoof nama tokkoof akkaataa salphaadhaan otoo namichi hin miidhamin akka namichi akka salphaatti of argutti akka salphaatti akka namichi of hubatu barumsa godhu keessaa kan akka fakkeenyaa itti jiru. Kanaaf saayinooptik gospelii keessatti fakkeenyota 35tu jira. Isaan kuni baay'een isaanii Maatiyos keessatti yoo argaman iyyuu sabni Maartos kan barraa'e warri Yihuudiiti. Warri Yihuudii kun Yesuus Kiristoos sanyii Yihuudii keessa waan ta'e baay'ee waan tuffataniif isaan kan akka salphaatti galuufi waan hin dandeenyeef akka isaan hubataniif irra deddeebi'ee fakkeenyaan akka isaan hin miidhamnetti siniif dhufe jedhee jecha jajjabaa otoo hin darbatin fakkeenyaan isaan barsiisa. Maarqos keessa immoo baay'ee miti. Maaliif baay'ee miti jennaan warri Maarqos kan barraa'e warra Roomaatiif waan ta'eef warri Roomaa warra baay'ee baratuuf warra baay'ee beekamtii qaba waan ta'eef isaan kana fakkeenya baadaa'oo barbaachisuu baate amma ta'e tokko gooftummaa Yesuus kana waan mormanii fi gooftummaa isa ibsuu barbaade. Gooftummaa Yesuus lallabuudhaaf immoo keessa gabbuustoon ta'an sanyii sanaa fi caafakkisee xiqqoo yoo keessa gabbuute akkamitti akka guddattu warra daldaalota abbaa qabeenyaa ta'uu fi jedhan immoo akkamitti akka barsiisuudhaaf warra Roomaa ta'e warri Luqaas kun immoo warra ifeef jechuun warra waldaa keessa yeroo baay'ee qancaree gooftaa hojii yeroo jireenya baay'ee jiraate warra qamacacanii warra dhugaan hin galleef kana akka isaan deebi'anii aareffamanii hafuurri isaanii haara'uu fi isaan kanaafis fakkeenya hin barsiisa. Kanaaf iddoo ammaa kanatti warra 72fis warra 12tiifis warra 3tiifis jechuun warra itti mul'ateefis warra amantiidhaan fudhataniifis isaan kana akka ta'utti Waaqayyo namni maaliif akka uumame namni eenyummaa isaa bareechee akka beeku namni eenyummaa isaa yoo beeke Waaqayyoon beeka waan hojjetu beeka kaayyoo hojjetu beeka waan ta'uusaa adda baasee barsiisuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa salphaan tokko inni fayyadamu maal jedhama? Fakkeenya jedhama. Fakkeenyi fakkeessuudha malee waan sana miti. Akkuma fakkeenyadha waan ta'eef akkaataa kanaan ibsa saba sagalee Waaqa dhaggeeffachaa jiran duukaa jira. Innaa sabna kana barsiisuudhaaf jecha Yesuus waa lamarraa waa dhabe. Waa lamarraa waan tokko dhabe jechuun wayinii irraa harbuu irraa ija dhabe. Isaan kana wayinii irraa jechuun akkuma isin galaa deemuufi saba isaarraa harbuu irraa jechuun geggeessitoota bulchitoota hooggantoota kan akka qeesii kan akka paasterii kan akka raajotaa kan akka ergamootaa kan akka daaqonii kan akka jaarsolii kan akka faarfattootaa akka kakuu moofaatti lubootaaf liyootarraa jedhame. Iskeel keessatti sin barsiiseera waa'ee 34 gubbaa dhaabadhee akka kakuu haaraatti namni Kiristoos Iyesuusitti amane hundumtuu maal jenneera tajaajilaadha waan jenneef bara kana keessa immoo nama hundarraa hundi keenya geggeessitoota akka kakuu haaraatti as keessa an tajaajilaa miti kan jedhu yoo jiraate nama du'e yookaan nama Yesuusin dabarsee kenne Yihuudaa qofa. Yihuudaan iddoo isaatti Yesuusin bareechee tajaajilee darbe. Yihuudaan hin jiru too ta'ee namni Yesuusin dabarsee kennu waan hin jirreef dabarsee kennuu isaatiin iyyuu tajaajila dinqii tajaajilee darbe. Kanaaf lafti waan irra faca'e biqilcha waan ta'eef bara jiraannu keessatti akka obbarruun barbaada. Namni beeku biyya beeka Waaqa beeka dhaloota beeka. Hiyyeessa caalu nama of hin beekne malee nama hin beekne miti. Nama tokko nama baay'ee beeka. Karaa deemuun qabu namni namaa nagaa gaafataa faarfataa namni man of God jedhaanii itti manuma namichi garuu takka of argee hin beeku. Namni of hin agarre yoo of argeeyyuu jaamaadha yookaan bal'aadha. Kanaaf bara kana agalga'ootas ta'e qotee bulaas ta'e daldaalaas ta'e namni waa harka jiru kam of hin agarre taanaan argeera jedhee yoo dubbateyyuu inni soobduudha. Ila iddoo amma kanatti waa sadi baranna. Abbaa maasaa hojjetaa maasichaa jedhee abbaan maasaa qobaadhaa. Abbaan maasaa qobaadhaa. Hojjetaan qobaadhaa. Kan warri wayinii dhaaban qobaadhaa. Wayiniin immoo qobaadha. Abbaan maasaa eenyuun? Abbaan qabeenyaa eenyuun? Hojjetaan eenyuun?
warri wayinii dhaaban sunoo eenyuun wayinii dhaabatummoo eenyuun isaan kana hiikaasa adda baafannee dhugaansaa nuun galle yoo ta'e laphee keenya keessatti kanaaf iddoo guddaa qabnu yoo ta'e barachuus ta'e barsiisuus ta'e baay'ee ulfaatu. Abbaan maasaa abbaa waaqayyo abbaa ibsaa hojjetaan kan dachee kanatti ergame Yesuusin ibsaa warri wayinii dhaaban jechuun nuyi warra erga qaban warra tajaajiltoota ibsaa wayinii sun inni dhaabatu immoo saba yoo ta'e dhaabuu jechuun cimsuu barsiisuu gorsuu yaada karaa dirqisiisuu mootummaa waaqayyoof qopheessuudha. Kanaaf waan amurii lallabe abbaan qabeenyaa waaqayyoodha hojjetaan Yesuusidha warri wayinii hojjetaan sun immoo hojjettoota qaccare kana jechuun maasaan abbaa gobaadhaadha hojjettoonni ammayyuu muraasa kanaaf agargaa'otaadha isaan immoo dhaqanii wayiniidhaaf jechuun saban jeeqan biyyan jeeqan nagaabus in tajaajilu in gorsu waa'ee gaayidaa waa'ee qabeenyaa namni akka hojii jaalatu godhu dargaggeessi lafa dhiibbee akka hojjetu dargaggeessi lafa dhiibbee akka hojjetu yoo fuutu yoo heerumte maaf akka heerumtu yoo dhagatte maaf akka dhagatte yoo jiraatte maaf akka jiraattu barsiisu jechuudha. Isaan kana gadi kan nu barsiisu ta'ee caandee madarkii yaabbanne kiraa waldaa kiristaanaa qarshii guddaa waan kafaltu akkatti kiraa kafaltu jecha hin ceetaa hin guddattaa bustuutii nyaattu yoo jedhani inni kun soora. Eenyummaa keessatti arganne yoo ta'e waa'ee eenyummaa sirrii lallabuun hin danda'amu. Kanaaf waldaa kiristaanaa barkana yoo laaltan irra deemaa laala. Iddoo kam macaan dhugaan dubbatamaa jira iddoo kam macaan qulqulluun dubbatamaa hin jiru sayyan yoo itti yaadan baay'een keenya nama ofii agarreen deebinee jaamaadha. Ragoonni baay'een akka isaan jaaman ragoonni baay'een akka isaan macaafa qulqulluu kana gadi fageessanii hin hubanne kan godhu maa inni otoo hin hubatiin hubachiisuudhaaf waan fiinnuufi. Kanaaf Yaaqoob maal jedhee isin barattoonni nuti warri barsiisotaa firdii fudhachaa waan jirruufi barsiisuudhaaf maal ta'ina hin ariifatina. Yoo ilaalle kana maal jenna namoota baay'ee dargaggoota reef dhalatan tajaajiltoota kan warra reef dhiigni isaan yoo kana irratti namni tajaajilu suusoon hin jiru. Namni kamiyyuu too lallabe namni kamiyyuu too kwaarii gale too daakoni ta'e tajaajilli ta'e otoo mul'ata argee otoo lissaana argee jaalata. Lissaana haasa'uun firii afur gurguruu taphanuuti malee firii tajaajilaa ta'uu miti. Kanaaf madda abaarsi isa jedhu tokko kaayyoo uumamaniif wallaalurraa madda abaarsi. Namni maaliif gara Yesuus dhufe namni maaliif gooftaatti amane namni kan inni gooftaatti amaneef maaliif akka ta'e kaayyoo Yesuus itti amanuu keenya kaayyoo maqaa gooftaa kana itti amanuu keenya adda baafne yoo ta'e abaarsaaf ta'an firdiif ta'an bara jireenya keenya keessatti waaqayyo akka nu abaaru akka garaa waaqa nutti gaddu waaqayyo gara laafessa waaqayyo dhiifama waaqayyo arjaadha yoo jenne otoo hin taane kan nurraa barbaadamu inni abaarsi maddisaa maayidhaaf waaqayyo kan nama abaaru kaayyoo nama uumeef kaayyoo lafarra nu jiraachisee kaayyoo du'a jala nu baraaree kaayyoo ilma isaa dabarsee nuuf kenneef sana gaaf nuti wallaallee akka fedha keenya baanee akka fedha keenyatti gaafa gallu maddi abaarsaa achirraa ka'a. Namoonni baay'een baratanii hojjetaa ta'uudhaaf waan dhalatanitti fakkaata. Namoonni baay'een dargaggummaa isaanii kan shamarree taatee dhalachuun waan waaqayyo akka heerumtuuf akka mucaa godhattuuf qofa si uumeessitti fakkaata. Dargaggeessa kan taate waan fuudhuudhaaf dhashuudhaaf dhalatte wasitti fakkaachuu danda'a. Lakki waaqayyo kan si uumeef akkati isa tajaajiltu akkati isaaf ija godhattuuf akkati ulfina saalaattuufidha kan si uume malee shamarreef dhiira waan taateef. Qabeenya waan qabdu birrii kee akka barbaadde surree geggeeddartee akka barbaadde makiinaa geggeeddartee akka jiraachuu miti. Ati uumamuun waaqayyoo waaqessuuf dhaggeeffadhu dargo humna qabda humni kee nyaatamne waaqayyo sirra waan gaarii barbaada. Ganaa iji sirra eegamu dandeettiin kee dandeettii addaadha. Bara jiraattu keessatti waaqayyo kan si uumeef abaarsi kan sitti dhufeef waan uumamteef gaafa wallaaltu. Mee seera uumamatti deebi'ee achi asee dhufa. Ada waa'ee ija godhachuuti waan ta'eef kan nuti barannu seera uumamaa keessatti yoo laaltanii waaqayyo Addaamii fi Hewaan kan inni dhaqee Eden gannat keessa kaa'e akka isaan iddoo isaan kaa'e taa'anii ulfina waaqayyoof jiraatan waan nyaataniin waan dhuganiin waan hojjetaniin akka isaan galateeffataniif guyyaa ja'a guutuu hojjetee guyyaa torbaffaa akkuma boqotee isaanis hojjetanii guyyaa isa dhumaa kan akka waaqayyo galateeffataniif isaan garuu waan uumamaniif isaan bofa waan dhaga'aniif Eden gannat keessa gabba'an achi keessaa gabba'uun abaarsa. Adda abaarsa jechuun waldaa guutanii taa'uun eebba miti. Waan uumamaniif beekanii waldaa keessan teekkatan abaarsa. Barattee milkaa'uu dhabuun abaarsa. Fuutee mana keetti boqochuu dhabuun dhala gaarii dhabuun hojii hojjettee milkaa'uu dhabuun hojii dhabdee canna qabuun abaarsa. Waaqayyo maaliif si abaaree jennaan ati ammayyuu kaayyoo dhalatteef raawwachaa jirtu.
Kanaaf haddaamiif ewaan maal jedhee abaaree barabaraan ati dafqaa jiraadhu jedhee barabaraan dhiigni kee dhangala'u jedhee bofaan immoo lafaan raabaa jiraadhu jedhee uumamaan immoo qoriitti biqilchi jedhe kun abaarsa. Maddi isaa Waaqayyo maaliif akkana uume wallaalanii jiraachuun maddi isaa abaarsaaf nama godha. Gara namaattis yoo deebise akkana kakuu ana keessaa Waaqayyo dukkana baay'ee sodaachisaa keessaa gara ifa isaa isa dinqisiisaatti as kan nu waamee maaliif hojii isaa isa ajaa'ibaa akka dubbannuuf akka labsinuufidha. For worshiping the Lord. Gooftaa kana lallabuudhaaf dinqii inni godhe ajaa'iba inni godhe akkaataa kamiin akka inni saba isaa akka gargaare akkaataa kamiin akka inni du'a bara baraa harkaa baase isa kana akka barsiifnu akka lallabnuuf kan dhufne. Har'a mata duree lallaba kee maali yoo jenne hamii mana taa'anii mootummaa hamachuu mana taa'anii nama hamachuu agalgaayii hamachuu nama hojiirra jiru hamachuu maqaa balleessi feesbuukii otoo baratiin gorogoru qullaa ofii feesbuukii gubbaatti gadhiisu waan hin beekne akka waan beekanitti taasa'u lafan deenya akka waan gaariitti taasa'u kun abaarsa. Kana booddee Abeel yeroo oola furdaa argu na waan babbareedaa argu kan eenyutu jedha kan Waaqayyooti jedha. Qaayil immoo inni xaafii adii arge midhaan gaarii argu ol galfata girrishi kan Waaqayyooti jedha. Akkuma kiristaana bara kana otoo mana miliyoona 10 gurgurate 20 gurgurate birrii guddaa argate otoo soorame inni waldaa gaafa faabirikaadha birrii wayii argatu gaafa birrii 500 wayii argatu foqee waldaa keessa kun abaarsa. Firfaarii kee barbaada miti Waaqayyo si barbaada ati kan Waaqaa taanaan qabeenyi kee kan Waaqaati. Omaa raajii soba zayitii sitti facaafne miti kan qabeenya Waaqaa si harkaa fuun sii galeetu lapheen kee fayyeetu warri kanatti amantaan argara kutaa gooftaa galateeffadhaa foorichaatti dabalaati itti dabalaa foorichaa. Aloota wangeela of keessaa qabu wanjalli mo'achuu hin danda'u waan ta'eef maddi abaarsa tokko fa maal jenneerra waan uumamaniif wallaaluun kan uumamne maal jenneerra isa waaqessuuf isaaf jiraachuuf maqaa isaa ol qabuuf eebbifamuudhaaf nama gurguddaa ta'uudhaaf kan nu dhalanne sababu malee abaarsa baachuun miti biddeen abaarsaa nyaachuun miti hin gowwoomina barichi baratti gowwooman miti baratti namoonni qaawwaa sanatti lakkaa'an miti dhugaa dubbannee lafa nutti dheebulla Waaqayyo hubannaa nuuf haa kennu. Kanaaf lachan isaanii inni coomaa fides inni girdii fides waldaan dhufani galachuu shabashabu. Waaqayyo waan atu taalteef waan maayikii sirkatee ati kun akkas tagarababbatteefi waaw mucaan koo naa gangalatee hin jedhu kun gangalachuun hafuura harrummaati. Ayyoo malee jireenya malee as gubbaarraa wacuun hafuura maraatummaati. Gar malee utaaluun otoo abboommi isaan eegin otoo Waaqayyoon hin sodaatin ila macaafni faarfannaa boqonnaa 128 maaloo nyina dubbisa beekee ila mallattoo warra aarsaa isaanii Waaqatti tolu ila kunoo sakkanaati jedha macaafni qulqulluun 128. Ila ka'e namni Waaqayyoo sodaatu hundinuu inni karaa isaa irraa adeemus gammachuu qaba. Wanta harka keetiin itti dadhabdee argattee waan harka keetiin itti dadhabdee hojjettee hin nyaattu ta'uu seeraa hin nyaatu. Ati hin gammadda. Gaarittis hin jiraatta. Haati manaa kee mana kee keessatti akka muka waayinii ija. Ila haati manaa kee qo'ee keessatti akka gudisi gosti nima. Innaati Waaqayyoodhaan sodaattu haati manaa kee akka muka waayinii jechuun akka Israa'el miti akka Israa'el. Yoosef bichaan seene namni 12 seene 70 ta'an seenamin namni miliyoona 2 amma miliyoona 3 dheesan akkuma Israa'el maata haati manaa kee naannoo mana kee akkuma Israa'el jasii godhatti maseentu hin baay'atta. Ijoolleen kee warri sirraa baratan warri ati barsiifte warri ati qajeeluma barsiifte naannoo maaddii keetti akka muka ejersaa yoo nama dagataan zayitii ta'u kunoo namni Waaqayyoon sodaatu akkatti eebbifama. Akkamitti ijoolleedhaan gaayilaan hojii harka isaatiitiin kunoo akkatti eebbifamaadha. Hojjetee eebbifama gaayiladhaan eebbifama ijoollee godhatee eebbifama. Kunoo namni Waaqayyoon sodaatu akkatti eebbifamaadha. Fakkaattii isaa kanaadha. Yoo ija sirraa dhabe ta'e Waaqayyo kunoo inni nama barannu ija yoo sirraa dhabe kanuma sirraa kaasa jedhu. Lolli Waaqayyo abaarsa Waaqayyo jedhu haadhuma manaa keessatti jallisa ijoollum keessatti jallisa biyyum keessatti jallisa qaamuma keenya jallaa godha. Yaa Waaqayyoodha carraan kun jalaan badii jedha ganambeesseetta jedha haadha booddeedha isaan akka qoosaattedha bara goofideedha har'aa kaaseedha naasuu guddaadhaan sodaadhaan roqomee si dhaga'ee ija sii godhadha carraa kee kanaaf galatoomeedha. Kanaaf Waaqayyo carraa nama laata. Ajaan gurgura kana barasa dhumaa keessa namoonni baay'een barsiisaa waan gurra isaa iddoo isaa barsu barbaadu jedha. Gurratti kan namatti tolu maal fayyada?
Icceetaan guddattaan dabartaa sonoon taa'ee kadhata. Gurrattis tolee garaasi jirootee maal si fayyada? Jireenya asii ta'uu maal fayyada? Dargoo dhaggeeffadhu humni keenyaa taphate nama haaraadha. Amma yoo biyyaaf taata yoo faaresite hojjettee fi dabarsita. Yesuus ganama barii gara mandarichaatti yommuu deemu hin beele. Ela muka harbuu tokko ishii ganama dhaabbate. Ila dhaggeeffadha ishii ganama dhaabbate ishii Luqaas keessatti amma dubbifne kan ishii dhaabbate waggaa tokkoof ishii carraa laateef san. Nagabaayira waggaa tokkoof carraa laadhuu kan jedhe san. Maaloo waggaa tokkitti yoobsiif kan jedhe muka harbuu san. Ishii waggaa tokkoof kennamteef san. Maaloo waggaa tokkitti yoobsi kotukkuti ija godhadhu ishii jedheen san. Ishii waggaan tokko carraa laatameef san. Mukti harbuu sun qalbiin diddiirran. Keessa diddee waggaan faffaa diddee deemtee qimii quufte. Ay abara keenya. Nuti kan beennu iyyaa bara isaa nan darbe didichee beenna malee nan darbe didichee beennu. Waggaan tokko laatamee fi yennam qoforamtee dikkee nyaattee ammas hin batte. Ganama bariidha obboroodhaan mukittii ishiin carraa laadheef sana muka harbuu ishiin carraa laadheef sana mee amma janaa godhatteetti jedhee gara magaalittiitti yeroo deemu mukti harbuu tokko kofosee baalaan guutee ina waggaa faffaasanuma. Waggaa faffaa gubbaa dhaabatee ijaan qabuun dhaabate. Waan beela'eef irraa nyaachuudhaaf maal ta'eera itti gore ishii. Baala duwwaa malee beelee tomaarraa dhabe. Mukichaan bara baraan iji sirraan arga biyyee bara baraan jechuun du'a bara baraati. Mootummaa kun gattuudha. Bara baraan iji sirraan arga biyyee jedhee abaare. Waggaa tokko laatee fi mukti harbuu sun diddee laal. Diddee gara jabaatte. Inni Isaayyaas keessatti raajame iddoo dhaaba wayinii si godha, iddoo oolmaa horii si godha, iddoo isin qata dallaa sirraa diiganni jedhame sun. Saba baay'ee, geggeessitoota baay'ee, bulchitoota baay'ee Waaqayyo akkaataa kanaan gata. Carraa sii laatame siifis, anaafis carraan laatame. Yihuudaadhaaf carraan laatamee ture. Erga barri darbee, erga yeroon ija godhatanii itti darbee booddee qalbii diddiirate Yihudaan. Qalbii diddiirannaa sobaa diddiirate erga Yesuusin dabarsee kenne booddee. Wanta waan sirraa barbaadamu yeroo isaatti ija godhattu yoo ta'e madda abaarsaa jechuun achi dhufu. Kanaaf callama yaalaa jechuun Waaqayyo sammuu ofitti dabarsee nama kennuudha. Waaqayyo jireenya gadhiisii gaafa jiraannu sammuu keenya dabarsee nu laata jechuudha. Bineensi caalumu sammuu namaati. Waaqayyo nutti araaramu. Hafuurri isaa nu wajjin haa ta'u.